Eessaa dhufte? Eessaa dhufte? Eessarraa dhufte? Mana biyya keessaa baatee ammaas asitti meeshaa sii Maalirraa feete mana naa kireeffate? Mana sii kireeffate. Mana Manni mana kiyyaa gabbee. Mana keetii miti mana kiyyaa. Maal jaarsi kiyyaa naa kireeffate deem. Maal facaasaa miti deem. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kiyya, akkam nagaa fayyaa keessanii? Irra viidiyoo gabaabaa kana wanni hin qabadhee dhufee fi Abdallaan kaa jarri kun wal fixuu deemaa mana keessatti. Liinaan mana galtee jirti. Muciyyoo tana gaani karraa buusiin jechaanii ture. Anilleen keessaan itti dhaqee waan kana hunda gaa ka godheeti ka raawwate gaa Abdallaadha. Eenyutu haqa qaba isinuu ni beektan. Viidiyoo daawwachaa waan turtaniif guutuu viidiyoodha Liinaatuuf jalatti seenaatii daawwadhaa, waan taa'amaa jira achiin argachuu dandeessu. Ani ajjeesa ummaa kee ni ajjeesa tamaa boqotaa dhugaatis ni ajjeesa. Hai beekuuf gal yalla dafe isiillee waliin si ajjeesa. Nutti dhaggeera gaggabduu jiraatu nutti dhaggeera. Mamaa kaameeraa fayyadee mana naa hafe mana naa kireessee majlisaa fi waan hunda naa fide jettan waan odoo ammoo gartee kaameeraa kaayattee akkana viidiyoo naa naa mul'attottee taa'u jirtaan allaa dinqata deeggaddaatis taappella siivii jedhe saniif naatu isinitti erge. Kalees Mubaarak laaluun dhufne siin laallachuu dhufe waan ni dhageessa laal ni dhageessa. Amma immoo zaa Abdallaan dhufee fi zaa amma makiinaadhaan dhufanii fuudhanii kutanii beektees hin agara. Arras irraa dhumatti ammoo maaliif mana siisee ni beekta? Dhiiga kee dhiiga sarees godhu. Yoona dhiiga kee dhiiga.